Ashamaa harka fuunee kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota Shawaayyee tuuf akkam jirtu fayyaa keessanii. Shawaayyee obboleettii koo jaallatamtuu fi kabajamtuu baga gammaddee baga gammannee siin jedhaa. Gammachuun kee gammachuu keenyadha. Gammachuun kee gammachuu kootidha. Shawuu koo baga gammadde siin jechuun barbaada. Gammachuu koo waan ta'eef baay'ee tokko sii gammadee jira, baay'ee tokko dasna jedhee jira. Baga Waaqayyoon guyyaa dadhabbina kee guyyaa firii kee itti argattuun si ga'ee dadhabbina kee haala ta'eenis haala hin taaneen haala namatti toluunis haala namatti hin tolleenis Waaqayyoon baga si gargaaree bakka kanas si ga'ee jechuun barbaada. Shawuu koo baay'ee tokko si gammadee jira. Baay'ee tokko dhugaa Rabbii gammachuu kana hin jedhamne tunatti dhaga'ame. Hunduma keenyayyuu Waaqayyoon nu gargaaree ta'u bakka kanaan nu gahuu kootiif baay'een Waaqayyoo hunda duraayyuu Waaqayyoon galateeffachuu barbaada. Warreen immoo iyyuu Shawaayyee jajjabeessitanii wantuma hundaanuu cinaa dhaabbattanii ta'u warreen asiin geessanis galata guddaa qabdanii galatoomaadha. Wal jajjabeessuunis barbaachisaadha. Baay'ee namatti tola dhugaa Rabbii. Namni wanta dadhabe tokko yommuu iyyuu firii dadhabbina isaa san arguu caalarra wanni nama gammachiisu tokko hin jiru. Dhugaa baay'ee tokko si gammadee baay'ee tokko dhugaa Rabbii gammachuu guddaa ta'u gammachuu kana hin jedhamne tunatti dhaga'ame. Shawuu koo kana caalaa ka fuulduraafis kana caalaa hojjettee bu'aa gaarii saba keetiifis ofii keetiifis maatii keetiifis akka argamsiistu abdii guddaan sirraa qaba. Baay'een si jaaladha, baay'een si kabajaa. Jabaadhu, gammadee jira. Baga gammadde siin jedha. Baga gammadde congratulations siin jedhee jira. Shawuu koo gammachuun kee gammachuu keenya hundaadha. Hundi keessanuu daawwattoonni ishii hordoftoonni ishii warreen Shawaayyee jaalatan hundi keessanuu baga gammaddanii isiniin jedha. Warreen immoo bakka kana hin geenye gahuudhaaf warreen karaarra jirtanillee Rabbi Waaqayyoon isin gargaaru isiniin jechuun barbaada. Baay'ee tokko dasna jedhee jira. Shawuu kiyya jabaadhu.